daawwattoota keenya kabajamoo akkam jirtu oduu qabannee dhiyaanneerra an Usmaan Kumeetiin. Godina Shawaa Lixaa aanaa Gincitti barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Gincii maastar pilaanii Finfinnee irratti mormii jabaa dhageessaa ooluu isaanii himame. Guutuun gabaasa kanaa akka ta'anutti dhiyaata. Duumessi walabaa kan ga'e dabareessaa ga'e har'as mamandee yaaqee biyya guyyaa gadaan karkee ga'e jalli qabrummaa biituun walabummaa maqaa keessii faca'e inirraa hanfatamu kinchi gubbaan dhoo'ee hanwarraa hundaa'e kinchi biyya guyyaa gootas irraa madde akka galaanaatti dhangala'ee yaa'ee qabsoosii eegalte dhagaamu karaa see hundara naanna'ee roorroo dhangaa dabree beena saafachiisuuf xiqqaa guddaan ga'e kinchi koosfiilee haadha gootaa qabsoon boqaa qabu barumaa naannessee galata kee kanatti sirraan haraa geesse yaa handhuura seenaa gincii biyya gootaa qeerroo keessaa ka'e inirraa hanfatamtu haati seenaa asumaa waan fedhes yoo ta'e socho'i lafiigoo sochootu waaqa barrisaa hammaatee nama nyaata diddaan harka keetii yoomillee furmaata barattoota dhumeef jechuu dhugugameef yoo sangumaa baafa guyyaan isii deemaa yaa wal dabarsee akka dhagaa dhagaalaa ibidda nyaachise falmii walabummaa yaaddaa gabummaa barumaa naannessee galata kee yaa waaqa akka volkaanootti hincirraan sidoos dargaggoo biyya goolabsee walda kaasee yaa ayyaana oromoo dhagaamsaase ummata harka bullaa agaasii fadhiisee beeki qabsoo har'aa buurrisaa gincii seenaa yoo barreesse yaa qabsoo oromoo baga waggaa geesse yaa qabsoo oromoo baga waggaa geesse yaa qeerroo biyya goolallee ammallee diddaan kankee furmaata gadaan kankee tole uleen gadaa keetii waaqayyoo falmi dhugaa kan kee dubbiin dubbii dhalee jedhu lammii koo barri gurrammaatii wanti isaan hin galle isa kan fufiraa isa kan fufiinaa nama daawwallaale garmaami walkaasii iyyii walii lafiilee olfoolii sagalee sittin deebi'eerii seenaan guyyaa kalee ilmaa naanolee yaa qeerroo biyya guyyaa.